Miidiyaaleen tarree galee kaameeraa as deebise, ifaan kaameeraa saniis kunoo mana qulqulleesse. Yaa Oromoo lammii tiyya, baga guyyaa kana geesse, baga guyyaa Haacee geesse. Guyyaa yaadannoo qaalii kan akkaan sirriitti tolchi nu dabaalii, waan kaleessaa nu oole san sirriitti isaa ooli, waan kaleessa nu oole san mee sirriitti isaa ooli. Qeeyroo Oromoo jirtu tanaanillee taatu waa hin yaadattu. Qeeyroo Oromoo jirtu tanaanillee taatu waa hin yaadattu. Diinni Haacee ni ajjeese, arrallee yoom nurraa teeyse. Sanuu jettee jettee Qamarii fi Taaddalatti aggaammii goote. Sanuu jettee jettee kunoo arraas Qamarii fi Taaddetti aggaammii goote. Yaa ormaa cumaa nu facaase. Gadheen firoonni warra Hayila Sillaasee, ormi cumaa nu facaase, gadheen firoonni warra Hayila Sillaasee, wanni kaleessaa nu godhaa ture, aanoletti harka harma nu muree, odaa buqqisee, calanqoo dhiiga yaasee, lafee kuusee, reefka addaar baasee, badhaasa qopheessee, sadarkaa ol guddisee, kunoo kan duraan 10 ture 12ttis guddisee, faawundeeshinii awardii moggaase, guyyaa Haacaaluu, guyyaa Haacaaluu. Namuu bee haa nuu dabaalu.